Buna barbaadeen mee buna naa buusi. Eshi. Garuu bunni kee meeqa dura meeqaan gurgurta buna? Birrii 15. 15? Eeyyeen. Sukkaaraa immoo duwwaasa? Lamaanuu tokkuma qaba. Sukkaaraanis 15 duwwaas 15? Eeyyeen qaba. Maal bunni kee maraatu fayyisaa? Ayi akkas ta'uun ta'in akkasuma waan ta'eef. Qoy mee qoy an kan hin jedhu. Eeshi. Gaafa sukkaaraan buustu immoo siinii sukkaara meeqatti namaa natta siinii tokkotti? Maankaa lama lama bicha. Lama lamatti natta? As naa kaa'i gaama jettee naqadhaati. Eeyyee. Buna naa fidda. Eshi eshi. Sukkaaras bunas duwwaas birrii 15 sukkaaraanis birrii 15. Qoy gaama sukkaara isa iddoo isheen natti gurgurtu asitti peestaalitti naqadhe yoo naqee bossootti bulbuladhe yoo jireenya hoo. Jireenya waddade maaltu akkasitti gowwooma. Birrii 15n nan dhugaa? Wanti nyaatta? 15n akka itti jireenya nan danda'a. Maraatu fayyisa moo bunni birrii 15 kun buddeeni? Ani gaa obboleetti birrii 15n buna siinii tokko hin dhugu. Waan bunichi naa godhu ilaala waan ta'eef natti hafu bunichi. Ulfaanni fayyaa ta'e akka itti Maali jiraachuu hin sukkaara dandeenyaan. Maali Birrii 15 buna gurgurtanii amma akkamitti jiraanna nuyi? Maaliif bitama miti reegaa sukkaarichi Ee, maal fayyaa ta'e. reegaa maal maal namni akkasii maraataan akkasii yaa rabbi namni maalima jira maali namni akkasii adaraa rabbii maal ijoo qopheessi naan jedhe booda akkas godhee deema sukkaarichi hoo reegaa jiru yaa rabbi nabati. Seeni. Toleras. Seeni. Seeni. Ta'i seeni. Ishi doktor. Ishi doktor. Maali baay'ee sitti cimaadha moo? Na dhukkuba baay'ee. Baay'ee na dhukkuba doktor. Baay'ee na dhukkuba. Narra hin jiru. Narra hin jiru. Eenyu baateera ree erga sirra hin jiraanne? Iddoo biraa jira ta'ee hin beeku. Waan iddoo biraa jira nama biraarra jira ta'ee hin beeku narra hin jiru. Kan koo miti. Mee kamsi godhaa? Dhiibbaadha. Dhukkubni koo dhiibbaa. Dhiibbaa? Dhiibbaadha dhukkubni koo. Dhiibbaa. Na dhiiba. Ishi tolee yoomsi jammare dhiibbaa jettee? Maaliyyee? Yoomii maalii qaba kun amma waggaa narra guutuufi. Yoomii maalii qaba? Dhiibbaa amma isin iyyuu hin beektan malee isin iyyuu dhiibamaa jirtu dokteer. Waggaa jettee? Isin laalama. Dhukkubni koo dhiibbaadha. Fudhadhaa mee qoobii keessan gara. Haguugduu kana fudhadhaatii. Dhukkubni koo dokteer. Dhiibbaa zayitiiti. Dhiibbaa sukkaaraa. Dhiibbaa shunkurtii. Tole. Dhiibbaa xaafii. Dhiibbaa timaantimii. Amma timaantimiin dhibba gale. Dhiibbaan kana caale jira. Buna birrii 15n dhunne dhiibbaan kana caale jira. Rakkinni koo dhukkubi koo guddaan kana. Dhiibbaan isa kana. Kanan nama mataa narraa buqqisuufi. Manatti karaan galu hin qabu. Shunkurtiin, zayitiin, timaantimii tortoraan illee birrii dhibba gale. Dhiibbaan kana caale jira. Dhukkubni koo kana. Tole. Amma kana si dhiibee? Kana na dhiibe dokteera. Akkamittan jiraadha? Yaalamtaa obsi. Akkam nyaata kana hoo? Nyaata torbanumatti gaa tokko nyaadha gaa. Kunoo funyaanni sadii na ta'e maaliin nyaadha? Kunoo funyaan sadii tokko. Laamee dookter nyaata itti miti ati. Funyaan sadii na ta'e tokko laalakkaayi tokko lama sadii funyaan. Nyaata nyaadha kana nama nyaata nyaatu hin fakkaadhaan. Bishaan waraaba kunoo kun maddiin. Funyaan sadii jettanii? Funyaan sadii na ta'e. Nama akkasii nyaata nyaata. Maal dhuguma dhiibamte oti? Inni dhiibamte ati sirriitti. Qallaaleen dhiibame, suutan dhiibame, nan dhiibame. Samaa itti na maxxanse na dhiibe. Amma isin hin dhiibamne akkam wanti jirtu mee isin? Garuu isinis maal haasoftu sammuun sin sin dhiibameera isinis asii yoo marfee namatti dhiibdu. Sin asii marfee nutti dhiibaa jireenya alaa nutti dhiibaa nuyi. Toleraas jechuun iyyuu maqaan kee maali toleraas jedhama maqaan sirraa. Hin beeku ani akkumatti natti moggaasan akka maqaa koos hin jiru ani. Maqaa maqaa maqaan hiika maalii qaba? Toleraas moo mee bara baasii walitti mee toleraas bara baas. Bara sin baane akka itti bara ba'uu dokter. Tole gaaffii sii qabu. Ati amma baay'ee gadi buuteerta. Maali nama maatii kee keessaa dhiiga laatteef qabda ati? Dhiiga tokkoon qabu ani. Dhiiga tokkoon qabu dheengaddaa giddaatti torbanuma lama dur giddaattiin karaa naqamteetti dhiiga baay'een fixe. Dhiigi koo baay'ee dhume achitti gara Wallaggaa bahaatti dhiiga koo baay'een fixe. Dhiiga ta'u waan amma naan qabu ta'u dhiiga eessaan fuudhe tun dhiiga qabaadhe. Giddaa. Giddaattiin fixe dhiiga koo. Torbee lama duratti? Tole. Amma dhiibbaan kee dhiibbaa shunkurtiidha, zayitiidha, dhiibbaa sukkaaraati. Xaafiinis jira. Mana kiraas keessaa qabda natti fakkaata. Inni immoo isa caalu miti. Inni immoo isa caalu mana kiraan. Akka na keessatti argitanii dhukkuba koose. Dhiiga koo keessa raannis mana kiraa jedhee dhiiga koo keessa jira. Hin mul'ata jedha dhukkubi koo. Ana duwwaa dhukkubsatee isin osoo dhukkubsataa jirtu. Waa'ee mana kiraayii. Tolee amma dhibeen kee kun baay'ee ulfaataadha. Kottu mee as darbi mee. Kuffii kana. Chumarra kaadhu. Mee asirra fudhadhu mee. Marfee fudhadhu. Garaadhaan hin ciisa moo dugdaan hin ciisa? Garuma ta'etti mee marfee fudhattaati. Namichi kun baay'ee madibame. Maal sireen asii immoo akkam namatti tola mana kootti yoo argee hin beeku kan yeroo hundaa dhukkubsadhee dhufuu laata. Maal eessa si waraantu hin jirtu? Lafumti nama waraanu tokko hin jiru. Hin jirtu. Amma maal goota beektaa? Deemtee dhattee daabboo bitatta. Birrii qabdanii Ishee. daabboo bitatta daabbocha sii akkama. Daabboo. Daabbocha gaafa nyaattu dhiigi sii deebi'a waan ta'eef amma daabboo bitatta. Ani kan hin jedhu utuu waan hin nyaadhu qabaadhe duun daabboo hin nyaadhu qabaadhe dhukkubsadheen funyaan sadii na ta'e dheen dhufaas daabboo isayyuu isayyuu mee isayyuu daabboo fidadhee daabboo waraantanii daabboo na cuffachiistu. Daabbocha nyaattaa achi keessaan dhufeetu Karaa daabbootiin. Ee karaa daabbootiin. Ani daabbochan si akkama malee ammatti hin jirtu laa amma kuni. Hin jiru laa amma kun sibiila laa amma kun. Hin jiru laa. Amma as hin jiru. Hin dhiisu hin jiru kun. Agartanii qabattoo koo jireenya qabattoo koo. Maal go- Amma egaa daabboo deemi bitadhuuti kottu. Dhukkubsataa biraa seenu masitiin. Daabboo bitadhuu kottu. Ee daabboo biti kottu. Daabboo immoo dhaqee bitee dhufa. Daabboo bitanii akkamitti daabboo akkamitti daabboo waraananii nama cuffachiisu dhukkubsataan biyyaa lama biyya. Dhukkubsataa biraan seeni. Amma jireenyi biyya keenyaa mee. Alaa kunoo daabboos biteera. Firaa meeqa kun qabadhu qabadhu. Qoy daabbottiin iyyuu maran maran galee si dhiibdi. Daabbottii wanta iyyuu nan sakattaa. Daabboo hundanuu maramartanii hin dandeessaniiti. Dhiisa. Si dhiiba. Marfee manaa waraanaa nan cuffadha akkuma ittiin jiraadha. Si Dhiisa. dhiibamta. Dhiibameera. Daabbottiin iyyuu mee si dhiibdi. Mee waa mandaaf iyyuu. Amma daabboon kunis Eh daabboon kun eh. jeessoo irraa hojjetameedhaan. Amma amma kan goote beektaa? Isa daabboon irraa bitame nuyi ogeessa yaalaatii mana yaalaatti yaalamuu dhuftee dhukkubsattee amma laasiksiin si akkamaa laasiksii beektamii isa daabboon irraa hojjetame jaruma daabboo hojjete gaafatta malee amma ana biraa ammatu laasiksii maal irraa hojjetame jettee firoos masitti ni mammanisa. Amma garuu isa kana waan hin beekneef dhukkubsataa biraa waan nu eegaaluu fi daabboon si Amma akkama. rakkoo gootu rakkoo gootu. Daabboo akkasii tokko bitadhee dheengadda nyaadhee naan jeessoo irraa hojjetame ergasii girgiddaatti maxxani maxxani na godha. Daabbochi jeessootti baay'anii girgiddaatti na maxxansiisa ergasii. Haa ta'u mee naa waraanaa. Daabboo yaa ta'u. Naa waraanaa ishee. Daabbottiin tiyyuun goddeeyi. Amma kana yoo nyaadhe nan fayyaa? Ee nyaata daabboo kana keessaan keessa galeetu si fayyisa hin dhiibamtu kana booda. Amma kun lafina waraanaa mu dhibnaan daabboo waraananii qoricha itti naqxanii na cuffachiistu. Maal reessi waan hunda si dhiibere. Otoo ala baasanii nyaatan illee gaariidha. Wal kabajuu wayyaame. Aloo baay'ee dhukkubsataa biraa seenu. Torbee ja'aarraa Daabboo waraanaa. torbee ja'a darbee Qoricha deemtee. daabboo waraanaa na nyaachisu. Ee. Dhiibbaa zayitii sukkaaraa. Amma jiraachuus dadhabneerra. Amma gabassooma immoo kaanee rukutanna gabassoo wayi. Manatti jira dandeenya nyaannu akaayis bakkeedhaa bitanne. Bunni birrii 15 jennaan immoo buna dhiifne. Sukkaara achii fudhannee dhufne gooftaa koon duunaare. Akka itti jiraanne hin dandeenya. Haala godha gaa. Bassoon kanuma gaa. Akaayiin barbaadannaa sukkaara maal bunatti fudhannaa. Maal godha gaa. Kanuma gaa. Bassoon. Jireenya egaa marga nu nyaachifte jireenya akka harree lafa gangalachuu jalqabne egaa. Kana bassoo bassoo jedhama qorti. Garaa keessatti immoo maxinama waan ta'eef egaa narra kutadha qabattoo caqa'ee. Bassoo ta'uu isaati egaa. Akaayii nyaanne, qoloo nyaanne, sukkaara mana bunaatii buuneetti dabalanne, lafa gangalanne jireenya harree jiraanne. Jireenya harree. Gadi timaantimiis binnee dandeenya. እንዴ ማኛ በበለስ ማንታት ማራደማ ማለፈን ገለድ Maali amma jireenyis waan cimeefi bassoo waan ittiin bulbuladhu nabe jireenyi ulfaate. ማለ ባሶገን ገለድ ቡልቡል ዳር Akaayii bitadheeni suuqiidha. Sukkaara bitadheeni nyaadhee kunoo bishaanis fudheen dhufe itti dhugeen gangaladhe gaa lafa kan wayii bassoo naa ta'uuf. እንጥቃ ቱሬ ቢሻን ጌጉን Maal godha haxaa ture mana irra barra ni cobsadha deeni gaa. አረባ ጮሰቹ ደዲ Ee አማ ማለ ባሶ ዲሞካ ጎን ገለድ አርታ bassoo harreen ta'e miti. አረ ማ አረን ዩ ገለድ አብሲ ሲያን አረን ገለቹ ሊስቴቲ Maal godhu egaa akkuma itti gangalannee akkuma harreetti gangalannee jiraanna malee nun cime jireenyumna keenya ol ta'e. አረ ማ በንጀራ Sanuma አረ harree አረ